romansi qofa waan jedhamu jiru romansiin illeen tsadaati wajjilal romansiin illeen fo'a bilech wajji malee romansiin inshallah jaaketa ta duraa miicite ta duruma san irra dida malee si aare habibti ምን ነው በር መነክ ያነዳ ገሩ ሮማንስ ከጸዳት ጋር ነው habibti jinsi sanni kun sin jedhe baakiyyan jaarsa namaan fedha jinsi san jaarsi namaan ni miyaawaa barmaaki walla asin agarre malee jaarsi namaan ni miyaawaa ati isatti jaarsa nama jaarsa maal jechi feetetti jaarsa ya rabbi ya rabbi ya rabbi inshallah jaarsa namatti deemte ture kana dur yaa jaarsa nama wajjin eegallee karaa eegallee achiin ilmaan shan Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad ya maal asayti intal no walla karaa eegallee ni dhiisne ilmaan shan qaba barnamni dubbisitan dhuguma godha biraati barnamni dhugaasisaa bargisi akka taasisu ay maaki kun iso bare eegallee karaatti dafee walla jaarsi nama miyaawa jana irratti miyaawa garuu jaarsi nama bismillah ati jaars ati bareeddu tana kuna dumbushee tana qoonjiyee dumbushbush yaalshnaat tokko luqqisu dhabdee maal goota jaarsi namaa du'e bare fiifuu sun nin kaasa kasa du'e sana maal haasa inshallah mooto qaqqazuwa oromoo bagana gaan dhufte gootitti oromoon qabdu yaa rakkoo ara wallahi jaarsi namaa barmirxiidha namni waan namaa jala xul jaw khawfi hin beekulaan tul akuma je tul wallahi namilan yatim yaltana da 00 ቀብ ጎተማ ዲሪስ ጀመረ የመጀመሪያስ ወንድ ማለት የትም ጀቹን በትዳር ማለት ነው አንደኛ መሆን አለብሽ እንጂ የምን ሁለተኛ ነው የኔ እናት ምን ሆነሽ ነው መጨረሻ መኪና ጋቢና ዱረታው ቶለመለ ዱበታውን እንተሩበር ዱረገሩ ላልዮነ ማኪዬ አመከኤ Singiri taata qaban dhiisinurraan waan dulloomeefis jaarsa namaa na wayya dulloomeetiin jira yaa umriin kiyya waggaa 36 akkas taanaan khayyikame ni jira warra aariyame fooqirra jaakeenni gaddal single baba mo single dad ya bakkanin fadha rakkoon qabu kan fooqirra ara rakkoo haadhufu so kaguwatee jireenya yaa rabbii jaartii nagiyaanaa kan jeesanii dheeyxee roomaansii garsiista maal gootaati kan namni waliin jiru dheeyxee waliin gubattafatiyye kan namaa mi'aafani barbatalee kan ጓደኛ hiriyaa kiyyaa ta'e monatti tola laal dhaggeeffadhu ሁለተኛ ብትሆኚ ማለት ነው ወንድ ልጅ በቃ ተላል ዱበርቲ ቀብ ኦፊሲ ዱበርቲን ተከተክ ኦፍ ገትሲ ያለ ኦፍ namni ofirra dalau qofo bilch ዝግም ጀቴ ኛተ ኸማል ኸፎ አጎት እሱ የሚያደላው እናቴ አኩማ ላ ሰሬም ቢከቲ ሲ ቶሌ ጪስቲ ጃሰን ቤቴ of course አከት የጁ ማን ሁለት ለማዮት የለ ነሚ ለማተውለ ጀቹ ለሜን ኩን ተከተከረኑ መጫልቲ ሲገለ of course ታሞት ዱባ ተቀምጣት yaa rabbi single dad naaf kennu gaa rabbiin maal goona yaada jijjiirte haa yaa single dad wayya gideen akkanatti ilaalu jaarsa namaa jechi guys jaarsa namarraa yaada isinii jijjiirseen jira shugguxii alhamdulillah kan fuudhamee qabe jijjiirsisi haadaysi ay maatiya an bar jaarsa namaa akka qallaalitti hin dhiisu bar lubbuu akkam akka qallaalitti waliin dhiisnu akkam Fatiha namni barbaada namni bultii qabu ganaa mana darsin galchoora dachisiyaam ani siyaam ati eegadda garuu maakii footoo sun deema oh my god annati toltaniin isin laale garuu qarru sun jedhee bakka sanatti qarru nuun jenne asiu kuwan qabu erga footoo kaane booda arkine barsi eessa qubana qabdani isin mataa qiyya gubbaan roomaansii hojjettanii bakka deemetti roomaansii irratti hojjettanii mana asli deemu roomaansii irratti hojjete warra roomaansii hojjeteen beekne far roomaansii irratti hojjetaa bar
Yoom mana reedi deeme, yoom mana amsaa deeme akkasuma rabbumaan xullee ganda keessaa na godhe. Ati sitti dabalamtee kunoo duraan jara qofa ture mubaarak darbate. Ati Fatii haadha geeffadhu yaa bosi nama dhee rabbii jeetiti hamiillee wallahi waan badamti maal jeesee hamadhi ni beektaa dheengadda. Fatii tanaaf sababa Fatii haadhaan mana toortaa keekii banuu qabaa kanarraa bittu jee. No ara anammoo hadda namni waa'ee keetii natti mee. Mana keekaatiin banaa sababa isiiti jechuun bakka keeka kana namaa geessaa gizee hedduu akka narraa bittuuf ni beektaa manatti hojjedhaa na ajajadhu wallahi Fatii anaa siif dalagaa. Footoodhaan si hojjedhaa na biratti na bira hojjedhu namoota. Wallahi amma nama wayii sarpiraayiz gochuu deema. Fatii sanuu waan hin jeeni beektaa Fatii wallahi akkana hin jeela natti naariin maal jee Fatiihaan keeka duraan ni beektaa Fatii ifa manaa godhiiti duraan keeka rakishaa tokko bittee fidda mi'aawu keekni ati fiddu amma keekii Allah waan namaan jees namni natti arus namoonni maan bira hidha amma jeellaa Fatiihaan wallahi keekiin dheenganta fidaa jirtu kun wallahi keekii firjee keessa kaa'ee shaayitti danfisee guyyaa meeqa nyaadha ni mi'aan jeen duraan ati gabbaanaa firraa silaallecha keenya mi'aawu. Amma jeen bikka jijjiirtee jirti eessaa fidde jeetiin laalu ture waraqaa wallahi ni mi'aa. Astaghfirullah lazim. Bakka daggamamu qaba maakiidha keekni kun Oromoo. Wallahi keeka Fatii amma kalibbishna wallahi duraan ni mi'aawu keekni. Ganda kana keessaan bitaa bar. Qaalii bitamii hamma qaaliidha laafii beeksisa. Hamma qaaliidha kan duraanii 300 fi 450. Akkuma ta'ee haalatta duraanii sun bar ni beeksista amma. Garaafana shintibeetii na fiiksisaa barreessa duraanii sarpiraayiz godhee. Ati maamila maan taane diskaawuntii siifaa godhanii. Ta'ee bar amma naa godhaa jiranii bar. Fatii wallahi miskiinaa bar. Fatii akkoo qubnu garuu dhaggeeffadhu Fatiihaan afaaniin jirtu malee qubna gara nyaanaatu wallahi hedduu qubna gara gaafa nam tokko beeyte bakka nama san rispeekt gootee kabajjee ni dhufti silaalti yoo si dhukkubees yoo aflaa qabaates yoo namni si dhufees bichaa nama kabajjisni galee garuu xiqqoon jarjarti nama wayitu naa hime maakiini hin jarjarti garuu xiqqoo maakiin naan jedhani har'a Fatiyaan kuni akka bakka jira miti nama guddaa wayii bakka haadha keenya waa fuutu malee mana namaa deemuun hin dandeessu jette jedhani mana namaa teessee ati Fatiyaan kun akkasi Fatiyaani mana namaa waa fuutee deemti yaani ni jiraame harka duwwaa deemuu feetu ni jaallattu mana namaa gizee deemtu harka qullaa hin deemtu gobaziidha wallahi. Kaasi faarsuun ture nama biratti. Nama faarsuu turteedha. Fatiihaan nama gaariidha gizee nama bira dheexuu waa qabattee dhufte. Bar jabdu Oromooti takka ilaal ay Oromoo bakka maqaa Oromootiin jechuudha. Wow so much. Wow, Oromo. Wow, so much. This is crazy. Wow, okay. Aye, baka. Maka Oromo. Hai Fatii ya bosi dukkubee rabbi si haa fayyisu yamma yaadadhilan. Amiin. Viidiyoo teetiin argee wallahi si bilbila jeen raanfadhe. Yaa intani na dhukkube gara muuzii nyaadheetiin beela'eetiin muuzii nyaadhee rafee achiin bakka taa'uun dadhabee ka'uun dadhabee feentii nyaadhe ka. Hai Habibti soomana rabbiitiin kasufraan asiif achitti nyaanni dhiyaatu akkamii beelooytee muuza nyaattee dhukkubsattee mana yaalaa deemtan anchi maqaa kaayirootiif hin tolu maal taatee. Wallaa akka waan nyaata dhabamee moo wallaa guutee jira garuu ani hin beeku waan nyaata guyyaa sana na jibbisiisee muuza liqimsee achiin garaan bakka akka tokko na dhukkubee du'een oole shaadaan qabadhee bar. Liqimsee. Bakka fayyuman liqimsee tara lama na nyake malee sirriitti nyaanne fayyaan galche. Nau jarjara kan nageenya wala rada gawo ya liqimsee nama bakkuma lamatti liqimsee ngani maal na jabsite
موزي فوديتين liqimse bakka lamatti cabse. Yaa Rabbanaa. Haa bade boosanitti dhukkubsattee mana yaalaa deemte. Mana yaalaa deemee gilkoos namni marfee na ajajanii akkasitti. Doktara amma jetteen duba. Doktara muuzii nyaadhe fayyaan jedheen gaazii garaa keetiitu dhumatee naan jedhe. Garaan gaazii qaba. Gaaziin qabdu garaan kee gaaziin qabu naan jedhe. Maal jechuu? Doktara akkamii bira deeyte? Rayyaan hin naqee aboo dingatanyaan gaaziin dhumatee jira si keessaa naan jedhe garaa kee keessaa. Gaazii qaba garaan namaa. Irrina dhiigaa qabdaa dhiinii kee iddee maarree malaan garaan kenkee gaaziin qabu waan takkaan dhageenyes. Yoo jiraates hin beekwaan dhageen beekwaan. Gaaziin qabdu naan jedhe. Ani beeknaa duuboo. Maakiyyee siree keessanii kun maashaallah. Yaa Rabbi kiyya yoomuma sireerra na ciibsise jaarsa kiyyaa wajjin yaa Allah yaa Rabbi. Yaa Ilaahii koo yaa gooftaa koo na gargaare. Wayii jaarsa kee gara fuulduraa eessuma jirta warabbal kaaba. Deem du'aayi godhadhu masgiida dhaqiitii. Eessa amata darbees du'aayin godhadhe amata kanas jaarsaafin wallaahi birriifin godha amata kana wallaahi fedhu jaarsa amata meeqan godhe. Dhufuu didee. Bakka deemiti ati laal. Rabbi raabdiin kutatiin numa deemititi. Iddoo uummata kanarratti akkana hedduu rabbii keeyitti osoo dubbattee barnee harkattaa bar waan barbaadde hundaa'u rabbitti osoo namni himatee bar namni kamuu osoo namatti himatuu baate rabbitti waa himate. Rabbiin kun numa kanaaf si galee namni garuu kanan fedhaa gisee jiru namatti himata rabbitti himatu rabu. Wallahi rabbitti himadhee waa hunda naa kenna achumaan. Garuu tummoo. Kanamatti himtu caalamoo kan rabbii himtutti caalate. Gizee hedduu kamtu irra caala. Gizee hedduu kan nama itti himu caala garuu. Sanii bar namni laala kamni beektaa nummoo hunda laasi qofaa miti. Namatti haasa'u caalanna bakka. As deebinee yaa rabbi ati akkana naaf godhi. Akkana naa godhi namni kun sirraa haasa'u. Rabbiin immoo sirraan haasa'u. Rabbiin waan ati itti himatte. Iccitii bakka iccitii rabbii keeyitti himatte eenyutu dhagaasiifisa malee tokko. Namatti waan kanan fedha gizeettee nama 8 bira jira dubbiin tantee sun. Irra deddeebitee rabbii kiyya gizeette wallaahi Allah rabbiin sii kanna wallaahi fatiira. Yaa rabbitti maaltu hanqateetti makiyyee. Yaa amma dubat Itoophiyaa deemuu dhiistee? Laa wallaahi deemaan jira wallaahi makiyyee har'a kaleessa UN fi baasii oolee hanga guyyaa 14 eegi guyyaa 14 booda yoo garuu itti yaaddee jirta Itoophiyaa deemu tan ati maaliif deemta bakka eega teesseefuu sponsora fa'aa waafaa laallattee godhattee waan ta'in. Fadhaan makiyyee. Biyyi tun osoo siin taane garuu biyyi galtee siin taati. Biyyi tun osoo siin taane biyya galtee biyyi sii taati ree. Talamni biyyaa ba'aa jira. Maaltu buuseen yaa Allah. Maal taatee? Mee koppii link taap godhaa.